Wallahi jechuun boo'ichisi ana wallahi keessa koo baay'ee na nyaate beekta. Maaliif obbole dubartoonni obboleettii keenya, haadha keenyas immoo haadha manaa keenyas waan ta'eef, wallahi ana hedduu baay'ee tokko anis immoo hin boo'e, wallahi dhugaa dubbachuuf. Maaliif ishee asirratti boottun arge. Immoo dararaa nutis biyya ormaa keessa jirra. Dararaa immoo akkatti birrii kana fuudhanii ni beekna, ni argina. Kanaaf immoo wallahi mee fala wahii kaa'aafi. Ish maal jettan mee mee namni amma galtee kaate dubbadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Muumee bare dubbiin bakka tanatti maali beektani? Dubbiin isii baay'ee nama dhiba. Akkamitti nama dhiba gisee jettani? Abbaa obboleessa abbaa mana isii kana abbaa mana isii kanaan mari'attee liqeessiti moo marima isaatiin alatti ol kaatee liqeessiteef? Gaaffiidha kun. Eega abbaa mana isiitiin wal dhaban liqeessiteef moo odoo wal hin dhabin liqeessiteef? Kunis gaaffii ka biraati. Gaaffii ka biraati. Eega liqeessiteef Assalamu alaikum immoo warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi Mubarak Musammaa sirraa jedhamu. Yaada fixatu kan uummata keenya, yaada fixatu, yaada fixatu. Ayyee, dubbadhu. Aba innaa waa'ee ijoollee Liibiyaa kana Liibiyaadha. Gin awwalatti hin dhageenyillee turree waan amma jedha kafadhee ture. Gin waa maraafuu Rabbiin jazaa haa deebi'u. Jalqaba ammatti itti himamee dubbiin kun waa'ee ijoollee Liibiyaa sagalee nu ta'aadha. Ka ijoollee Liibiyaa akkuma ta'u jette sirriidha. Afrikaa guutuu hin barbaannu jira. Jennaan Itoophiyaa fi Eertiraan xiyyaara hin qabdu, imbaasii hin qabdu. Aslitti himannee jennaan sagalee nu ta'aa jennee bakka namummaatti Dhiifama himannee naa godhi sagalee amma nu ta'aa jennee itti sagalee ta'uu bani. Sagalee ta'uu ban beellaman qaba Feesbuukiidhaan amma sa'aatii 10 sa'aatii 1 naafa naa obsi Ee nuti bakka qaba. isinii Rabbiin jazaa isinii haa deebi'u jedhe bara Amiin Mubarak abshir abshir Musammaa nama sagalee waa isinii biraa ta'a. deebillee Rabbiin jazaa isin haa deebi'u fi lafti rafa ramadaanaati. Amiin Akkasumaan nu bira dhaabachuu keessanii fi baay'ee galatoomaa isin galateeffannaa naa kooti obsi. lillahi. Abshir abshir sagalee nan ta'a. Fixadhu obboleessoo yaada kee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liqeessiteef moo odoo wal hin dhiisinii tan addaan gaafatta? Eega abbaa manaatiin wal gadhi abbaa manaatiin wal dhiisaniitiin wal dhaban boodarraani maallaqa kana obboleessa isaatii liqeessite moo odoo wajjin jiraatan abbaa mana isiitiin wal mari'atanii maallaqa kana liqeessite? Akkamtu akkamii bootaa tan addaan nu gaafadhu Never mee? Give up ittiin haasa'e egaa kuno. Yalla. Ani birrii gizee kennuufi abbaa manaa kiyyaatiin hin mari'anne. Ani illee biyya ambaa jira, inni illee biyya ambaa jira. Naa liqeessii naan jedhe. Jenna wanta abbaa manaa kiyyaatiin mari'adhee kenneef hin jiru. Isa wanti mari'anne hin jiru. Abbaan manaa kiyya kennii hin kennini wanti inni naan jedhe hin jiru. Ani ufafoo karoora baay'ee waan qabuuf itti himee jennaan birrii kiyya itti dabalee sii kennaa naa kenn jedhee amanee kenneef. Garuu abbaa manaa kiyyaan kan wadhamne yaada inni gizee barbaade block na godha, gizee barbaade na hiika. Maatii kiyyallee itti ergee gaafachiisee, firoottaan isaa hunda gaafachiisee jennaan nama kaanii kaaniin na himataa deemta. Seeraan na gaafadhu, seerri maal na godha ree? Seerri kafali naan jedha malee seerri maal na godha? Nama kaanii kaanii himataa maaf deemtaa naan jedhe. Malee wadhabbiin abbaa manaa kiyyaatii fi ka birrii kanaa walittuu hin dhufu. Sababa amma abbaa manaa kiyyaaf an walii aarree inni na block akka na bolookellee hin beeka. Sababa ammoo guutuu qaba. Mubaarak sii erguu danda'u haasaappiin keessaan. Sababa aniif inni wali bu'iinsa kiyyaaf ka isaa kanaaf birrii tana jidduu kanaan na dhooggachiisan wal mari'atanii. Ayyee guutamaa waan Birrii gaaf. Ila mubee asirratti ammallee birriin inni abbaa manaa keetii kenne ka jedhu nu birrii ka walii kennine an birrii Duubaayitiin naa deebifta. Minizaareen gizee tokko ol bu'aa, gizee tokko gaa bu'aa. An birrii kiyya bichaa barbaada. Yoo dabalellee yoo qannasellee an birrii kiyya barbaada. Keessaan doolaara birrii tiyya akkamiin Duubaayin naa ergita jennaan ofii isaatii Google seenee herreegee diraamni kumaa diraamni 1100 $300 ta'a jedhee afaan ofiitii herreegee an herreegee asii doolaara sii galcha, ati Duubaayi diraama fudhatta. Adda immoo maaltu Itoophiyaa abbaa manaa kiyya kenni jedheen. Guutamaa maal Kana jetta? ragaa guutuu qaba. Bar dubbiin amma bakka tanatti wannan tan addaan gaafadheef nama dubartiin takka ta abbaa manaa qabdu takka yoo maallaqa liqeessitu abbaan manaatiin mari'attee abbaa manaatiin irraan mari'attee marii kanaan ebalo akkana birrii na liqeessi liqaa na gaafate achirraan liqeessiti. Wannan gaafadheef bootaa tana addaan baafatuuf bootaa abbaa manaatiin odoo hin mari'anne gisee ol kaatee liqeessiti. Amma namni kun immoo abbaa mana kiyyaatiin hin mari'annee jette akkanumaan ol ka'ee liqeesseefi. Eega abbaa manaa isaatiin hin liqeeffatin innoo akkamiin fuudhee obboleessaa galchee, obboleessa abbaa jaarsa isiitii fuudhee birriin tun teeti jee galche? Tunilleen gaafii isa gaafatanii beeka. Jaarsi immoo gaafa duraattiin hin mari'atamne akkamitti fuudheera jechuu danda'e. Ee, gaafa duraa ittiin hin mari'anne, siinuu ittiin hin mari'anne, akkamitti fuutee isaa galche? Hoo abbaan mana obboleessi isii kun otoo as jiraate isa gaafatan. Akkamitti isaa galchite? Gaafa duraa isirraa liqeeffatte, har'a hoo akkamiin gamas kennite? Kuni gaafi. Kana lakki, yoo jaartotaan gaafattee, namaan gaafattee, nama hundaanuu jiraatte, akka nama jaarsa tokkootitti atillee gaafatuu dandeette. Isa san bilbila irraa fudhattee bilbiltee gaafatuu dandeette. Gaafattee, hayyee, gaafa duraatu isiin isarraa liqeeffatte, akkamitti abbaa mana obboleessa kan keetii maallaqa galchite? Maaliif amma bilbila, amma bilbilaan gaafatta? Qoy qoy, obboleetti ergitee viidiyoo lakkoofsa isaanii ergitee? Ee mube, WhatsAppiin si ergeera. Qoy, nan dawwalaa fi uummata keenya maa cinqamtu? Maal dawwalee amma adda isinii baasa. Okay, dhugaadhaan hojjetti Iraaqi nan dawwala, rakkoon qabu. Adaraa rabbii walii kaan. Mubaarak abbaa miskiinaa, bakka galgala waa'ee ijoollee Liibiyaa walitti deebinaa, nu galchamee yaada bareeda sirraa qaba ishii. Galgala deebina. Hin deebinaa, hin deebinaa. Live kana tun cufee sagalee isinii ta'a, ijoollee Liibiyaa. Ayyee, ishii tenne. Dhaggeeffadhaa gaa hundi keessanii, nan dawwalaa Iraaqitti. Warri kaardii qabdan rabbeedhaa naa erga. Tashitee amaan. Okay. Obboleesso, ittiin haasoftan guutama. Guutama. Hin gaafan. Ayyee. Warri kaan mute qabadha, nam tokko mute irraan keena. Rakkoon qabu, kaardiitu baamanii lubbuun hin bahu. Nambara kee jedhaa jiru ijoolleen, kaardii na erguudhaa jabaadhaa. Isa 22 barreessaa fi jabaadhaa ijoollee. Lakkoofsa koo barreessaa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam, fayyaadhaa? Jirtu. Jirra, alhamdulillah. Nama wayiisu dubbisa. An Mubaarak Musammaatiin abartee. Eeshi. Obboleetti Assalaamu keenya alaikum warahmatullahi himattee wabarakatuh. naani namatti si dabarsee meetti naasee ijoolluma naannoo keetiiti. Ee nunni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami, nagaa obboleessa kiyya? Fayyaa ee nas. Ana guutamaadha. Gaafii bara namatti himatee himanna obboleessa obboleetti jaartii obboleessa keetittu si himataa beekta? Ee, isiin himattee jennaan gaafa duraa gaa himannaa si himatte kana si gaafatuu barbaanneti gaa. Isiin maallaqa irraa qabaa jetti. Maallaqa kana immoo abbaa mana kiyyaatiin hin mari'anne, isumaaf ol ka'ee kennee jetti. Ati hoo maallaqa kana akkam jettaa siin jenna gaa, isiin maallaqa kana sirraa qabuun sirraa qabaatuun dhugaadha? Kana dubbii garam deemaa maal maallaqa? Ah. Amma maallaqa nama na kaasa kenneefi beektaa. Eh? Isii kennite moo obboleessa keetii kennite? Isii kenne, ka isii jedheeti. Ah. Ka isii jedheeti, isii kenne, isii ka isii jedhe kenneef. Isiin illee akkan kenneef hin beeku. Isaa kennite moo isii kennite? Ati maallaqa kana isirraa fuutee isii deebifte moo obboleessa keetii kennite? Walumaan naa kennan gaafa duraa mana ijaaraarra, mana ijaarataarra kennaan fuudhee, ani mana ijaaraarra ni fuudhee kenneef. Isiin gaafa kennuuf abbaa mana kiyyaatiin hin mari'annee, marii isaatiin alatti oolumaa maallaqni kun fuuraa kiyyaa isaa kennee jetti gaa. Abbaan mana kiyyaa marii kana keessa hin jiru jetti. Waliin mari'atanii naa kennan, waliin mari'atanii naa kennanii gaaf kan ani hin jedhin. Waan kana bar jechi isii amma laallageetta obboleessa. Isiin marii kana keessa abbaan mana kiyyaa hin jiru. Ka gaaf duraatu abbaa mana kiyyaatiin hin mari'anne, akkanumaan isaa kenne. Har'a immoo abbaan mana kiyyaatu maallaqa kana isaa kennuu quban qabu, akkamitti inni abbaa obboleessaa kennaa jette siimattii bar. Nama ma atiillee akka dubbii birri an kenne walii galanii achi cadhisan, maaliif walii ganna himattuu fi maal beekan, waan kaani kaani na himattuu maal beekan. Ati maallaqa isirraa fudhatte abbaa mana obboleessa kan keetii maa ergite? Mee isirraa liqeeffattee, liqaa kana isirraa fudhatte, obboleessa keetii maa dabarsite maallaqa kana? Gaafa duraallee mari'atanii naa ijaarataa irra naan jedha mana ijaarachuu jedha naan jettee kennan. Indee. Barisiin isaan abbaa mana kiyyaatiin hin mari'annee jetti. Akkanaaf godhaa. Guruppii hidhee immoo guruppii hidhee gurra keessanii dhageessanii. Amma dhaggeeffadhu qaba obboleessa kiyya waa tokkoon sitti hima gidduudhaan Mubaarak Musammaatiin abarteetta miti. Amma dhuftee kunoo sagalee keellee namni dhaga'aa jira nama 700 dhaga'aa jira waan si dhoksinu hin qabnu obboleettiin keenya dhuftee tiktookii irratti boochee iyyitee iyyitee maraattee jennaan maaliin jedheen maallaqa kiyya akkas akkasii liqeessee jennaan nyaattee jettee footoo keellee fidde. Suuraa keellee fidde jennaan qoyii duran gaafannaa jenneeti kunoo ijoollee naannoo walitti qabnee si gaafachuu jirra. Yoo dandeesse tiktookii qabaatte maqaan keellee si baddee suuraan keellee olii gad deemuun barbaannu kottuuti haqa keerraa dubbatadhu. Yoo tiktookii qabaatte. Ee barinna haqa isaatirraa dubbatatu mirga qaba. Laakiin bootan amma obboleessa keenya irratti gaafataa hin jiru. Gaafa dura obboleettiin teenya akkuma reefu wajjin dhageenyu akkuma ijoolleen arsillee dhageettu abbaa mana kiyyaatiin odoo hin mari'atin obboleessa isaatti ol ka'ee maallaqa liqeessee je. Inni har'a immoo mari'atanii naa kennanii waliin mari'atanii ja. Isiin immoo waliin hin mari'anne akkanumatti ol ka'ee abbaan mana kiyyaa kunuu quban qabu liqeessee fi jetti maallaqa isaa. Yoo odoo abbaa manaatiin hin mari'atin abbaa manaatiin hin mari'atin isiin maallaqa sii liqeessite ati maallaqa akkuma irraa liqeeffattetti isii galchita. Maallaqa sirraa fuutee isimaaf galchita. Obboleessa keetti hin kennitu maallaqa kana biyya Arabaatitti mee dhageeffadhu obboleessa kiyyaaf guutamaa hawaasi. Ijoollee Arsiiti. Akka gadaatitti illee. Eenyu kennaaf si kennaaf moolaan dhageeffadhu gaa seerri bara obboleessa kan kee qabu si qaba malee obboleessa kan kee qabu. Guutamaa guutamaa akka jedhe Obboleessa keetti anammaa irraa fudhatte laal dhageeffadhu. guutamaa guutamaa Ati sirraa fudhatte isimatti guutamaa deebite. guutamaa akka jedhe an jaarsa siittan kenne jedhe dubbiin kun natti deddeebitee jedhe jaarsa siitti bilbileetanii akka kennuuf akka inni siitti kennuun godhaa jedhaa jira. Ee bar inni akka kennuuf illee godhuu danda'a. Laakiin maallaqa kana isirraa liqeeffate isiin tun mana arabaa keessa dhaabatte sa'aatii 24 dhaabatte. Isirraa liqeeffate isii deebisuudha malee obboleessa dabarsee kennuu hin qabu. Dhugaan rabbii gisee taate. Dhugarraa rabbiin kan rabane. Asirra waa dubbadhu mubee. Mubee asirra waa dubbadhu. Ati miidiyaa marra dhageettee fi beekaan jirtu. Miidiyaa irratti dhageessee Bara ati ilaali. Ati ilaali amma isimarraa fudhattee maallaqa kana obboleessa kan keetii kennuu odoo hin ta'in maallaqa kana isimaaf deebiftati. Obboleessa foonummaaf kennuufii dandeetta, dhiigummaaf kennuufii dandeetta, waan biraatiin kennuufii dandeetta. Laakiin maallaqa kan kee kanaan odoo jaartiin tiyya akkuma obboleessa kiyyaa maallaqa kennitu kanatti nama biraatillee maallaqa kenniti jee wallabbii dhufaa. Ati isirraa fudhatte isii deebisuu qabda sila. Isirraa liqeeffatte namni rakkataa walirraa waa fudhate. Yoo walirraa waa fudhate immoo nama biraatii kennuu odoo hin ta'in isimaa deebisuudha. Isiin fuuraa ofis sii liqeessite fuuraa isii isimaa deebisu. Isiin feetu abbaa mana isiitii haa kennitu feetu warra isiitii haa gargaartu. Ati amma dubbii keessa beekaan jirtu amma guruppii hidhi galgala guruppii hidhi abbaa urraatiin illee walitti gaya dubbii kan ofii keetti qulqulleeffatta. Bar dubbii abbaa manaati. Mubee maal jettanii ati bakka kanatti? Ee wallaahi hattuu si gooteetti maallaqa goona dhawwatee si jettee uummata nama 700. Maallaqa bar dubbiin amma maal taate beektani inni isirraa fuudhee obboleessaa maallaqa dabartuu odoo hin ta'in inni isitti maallaqa deebisee isiin galfatu turte beekaa gaa maallaqa gabas dabartuu odoo hin taane maallaqa kana isirraa liqeeffatee isimaaf deebise obboleessi kenna. Akka seeratitti illee namuma waa irraa fuudhee kenna malee dabartee nama biraatiin kenna. Kaardii jiteera kanas haa ta'u gochuu dandeenya. Guutamaa mubee dubbiin salphaadha. Dubbiin salphaadha. Gurbaan fudhachuu hin waakkanne wanni wal dhabu akkatti mari'atanii naa kennanii mari'adhee deebise waan jedhu sani akkuma jalqaba siin jedhe keessaan waliigalaati keessaan dhaqaati mallaqni isiin kafalama jedheera. Mallaqni guddaa miti ammoo akka akka isiin jettutti doolaaraan sii kafala yoo ka jedhu mucaan biyya faranjii jira waan ta'eef doolaara 300 400 maqaan isaallee baduu hin qabu maqaa obboleettii teennallee boochisuu hin qabu. Isiidhaaf waan guddaadha. Isaaf garuu waan salphaadha. Doolaarri 300 fi 400 waan guddaa miti. Dalagaa guyyaa lamaati. Qansiraa guyyaa lamaati. Kanaaf Doolaara dhibba keessaan fixaa hin deebifnaa kuma jaarsa jaha isitti fi bilbilee deebisaaf jechuu jira. Haa galatu. Mootii wannan gaafadheef dhageeffadhu mootii kiyya wannan bootaa tana isa gaafadheef maaf irraa liqeeffatte isirraa liqeeffatte obboleessa keetii wanni kennitaaf maal jeen obboleettiin teenya tuni namni biyya arabaa dalagee jiru ni beeka akkaataa dubartiin tunillee maallaqatti fidduun beeka. Isiin Namichi birrii narraa Itoophiyaa liqeeffatte malee namichi birrii obboleessa Itoophiyaa kiyyaan hin 250 baraana. mootii kiyya 250. isii maaliif hin deebifnee gaafannaa beekaa gaa obboleessa keetii maa kennita isii tana hoo maa boochifta tanuma gaafatan. Jechi kee sirriidha beeki. Isallee gaafatu isii mari'atteetti gise isallee gaafii akkam wanni gaafatu deemu isii mari'attee obboleessa keetii maallaqa kennite moo odoo isiin hin mari'atin obboleessa keetii maallaqa kana galchitellee gaafeeta maallaqa nurratti jite malee. Ila ila obboleessa kiyya guutama asirra watti ani odoo isaan hin mari'anne sila abbaa manaa kiyya mari'adhee kennuu qabaa ture miti. Bara akkuma si Hin dhaga'amami gaafatan sagaleen dhaggeeffadhu kiyya. akkuma si gaafadhe kana maallaqa kana goo obboleessa keetii galchitu gisee obboleessa kan keetii Hin dhaga'amaa galchitu isiin mari'atteeti isiin mari'attee marii isiitiin galchite moo marima isiitiin alatti obboleessa keetirraa obboleessa keetii maallaqa kana galchite gaafii bartunillee isallee gaafii isa gaafatamu. Anaanuu lafumaa ka'ee Lakkii sii isiin kenneera waan irraa mari'attee qabdu naan jedhe. la dura siin mari'attee gaafa galchu. Ila an ilmee wanti asirratti naa beekuu qabaattanii amma warra warra jechuu dandeettan. Garuu abbaan manaa kiyya nama hawwatii takka ol qabu na walittuyyuu lama qaba. Amma sababni ani fi inni irra wodhamne ani waan hunda keessaa mubaarakii hima. Gadoo kanaaf akkana na godhan malee inni illee birrii ittiin kennin. Si jammar akkamiin birrii Itoophiyaa sii kafale. Ana diraama 6200 yoo xiqqaate haadha 250 40 ta'a. Birrii meeqa itti kenneera inni akkamiin naa kenne. An kana dhibe kana be. Isaan wal mari'atanii amma imoo hidhi guruppii galgala waan Dhageeffadhu jedhuufi siin mari'ate siin dhageeffadhu obboleetti ta'e siin mari'ate gaafa birrii tana gaafa kennituuf abbaa mana keetiitiin mari'atte ati. Hin mari'anne be sababa mari'achuu dideef isin himaara. Inni hoo gaafa obboleessa kan obboleessa jaarsa kan keetii maallaqa kana galchu siin mari'ate. Sumunii diimtuu natti himne an boo'ee waggaa lamaaf Sitti gadda muumiti sitti gaafadhe muumiti jedhe. siin mari'ate siin mari'ate gaafa sirra isaa galchu birrii tana isaa isatti erguu deema maallaqa kana ati maal jette jee siin mari'ate. Wallaahi billahi ramadaanni kun kan bara dhufuutiin nan gayini. Sii kaffaleera isa sii kenne bichaa naan jedhe. Kafaleera sii Isatti kafaleera kenne naan jedhe. Maallaqa kana gamas erguu edha sii kenna moo obboleessa jaarsa kan keetitti erga jee siin mari'ate. Wallaahi aftara sa'aatii kanaatiin nan